Dubartiin Rabbitti amantu, dargaggeessi Rabbitti amanu, manguddoo fi manguddittiin Rabbitti amantu, wayta sakraan du'aa itti dhuftee addunyaa kanarraa deeme kara aakhiraa achi garagale du'e jechaa wayta inni uf argeetiin hin jedhe, nazalat ilayhi almalaa'ika ka'anna wujuuhahum shams. Rabbi malakaa isa qeebaltu, nama Rabbiif tole jedhe, malakaa isa simattu, ta ifnanni fuula isaanii aduu fakkaattu sama'ii kanarraa gadi duutti jedhe, gadi duutti jedhe Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma'ahum kafanun min akfaani aljanna wa hunuuxun min hunuuxi aljanna. Uffata jannataa, abjadii jannataa ta urgaan isii maali, shittoo jannataa ta urgaan isii maali qabatanii gadi duudanii jedhe wayta inni du'uuf taheetiin jedhe malakaan simannaa isaati. Abboo, Rabbi warra sanirraa Rabbi nu haa godhu. Wayta malakaan gadi duuddeetiin jette, malakul mawti dhufa ka ruuhii ilma namaa kana fuudhu. Malakul mawti tokkicha tahee addunyaa tana gubbaa guuturraa namni ruuhii fuudhu isa qofa. Malakul mawti hin dhufa. Fayajlisu alaa ra'si namticha duuti itti dhufteetiin jette kana, ka Rabbitti amane, intala Rabbitti amane, gurbaa Rabbitti amane kana dhufee mataa isaa gubbarra taa'a jedhe. Thumma yaquul: yaa ayyatuha an-nafsu at-tayyiba, ukhrujii ilaa ridwaanillah, ukhrujii ilaa maghfiratin min Allahi wa ridwaan. Yaa lubbuu kabajamtu, yaa ruuhii kabajamtu, yaa nafsee Rabbiin tola jette, yaa Rabbi, yaa nafsee karaa masjidaa karaa godhatte, yaa nafsee arrabni kee haqa dubbatu, koottu kara jaalala Rabbii, koottu kara araarama Rabbii koottu jedhaa gubbarra taa'e gadi baati. Ruuhiin nama Rabbitti amantee akkanatti fuudha. Malakul mawt koottu gadi bahi jedhaan maddii taa'ee, wayta isiin gadi baatee inni harkatti fuudhe, malakaan warroonni ruuhii tana qeebaluudhaaf, simatuudhaaf Rabbi gadi duuchise suni daqiiqaa takka isa harkatti hin dhiisan. Wayta san harkaa fuudhanii kafana jannataa, abjadii jannataa san urgooytuu san keessa kaahanii, shittoo jannataa san urgooytuu san itti afuufanii, wallaahi hafuurri ruuhii sanirraa bahu samaawaataa fi dachii kana fudhata jedhan. Urgaan fuudhanii kabaja ruuhii saniitiin oliin deeman. Balbala samaa'ii duniyaa tanu agarru tana nu jalaa banaa jedhanii, wayta jalaa banan malakaan guutuun ruuhiin maan akkana gaarii ta urgaan isii akkanaa eenyuma jedhan. Baraa ebeluu ebeluuti, mucaa ebeluu ebeluu, intala ebeluu ebeluuti jedhanii maqaa dhahan. Malakaan samaa'ii duniyaa jiru kuni guutuun isaa ni geeggisa. Ruuhii tana wajjin dhaabatee samaa'ii lammaffaatti kenne, warri samaa'ii lammaffaa sadaffaa kenne, ka sadaffaa afraffatti kenne, ka afraffaa shanaffatti kenne, akkasitti fuudhanii samaa'ii torbaffaan gahan jedha ruuhii nama Rabbitti amantee, nama Rabbii bulee. San booda Rabbi maal jedha? Uktubuu kitaaba abdii fil illiyiin. Galmee gabricha kiyyaa kana galmee warra jannataa keessatti, galmee warra ol aanu keessatti naa barreessaati, ruuhii isaa fuudhaa ammootuu gadi naa deebisaa jedha, jasadatti naa deebisaadhaan qabrii keessatti. Achii ruuhii isaa tana fuudhanii, ruuhii nama Rabbitti amanee urgooytuu jaalatamtuu tana fuudhanii gadiin deebi'anii jasadatti deebisan qabrii keessatti. Wayta qabrii keessatti gadi deebisan malakaan lamaa dhufanii gaafii dhiyaatan. Bira taa'anii gaafii gaafatan. Gaafiin gaafatan ka duraa: man rabbuk, Rabbiin kee eenyu jedhan. Namni har'a addunyaa kanarra wayta jiru kun dhagaa gabbara, kun muka gabbara. Ka bira tarii hantuuta gabbarutu jira. Eenyu Rabbiin kee? Rabbii Allah. Lubbuu Rabbitti amante, ruuhii Rabbiif butamte addunyaa kanarra wayta jirtu, Rabbii Allah. Yuthabbitu Allahu alladhiina aamanuu bilqawli thaabiti fil hayaati dunyaa wa fil aakhirah. Arraba addunyaa kanarratti haqarratti gad dhaabate, gaafas illee Rabbi haqarratti gadi isa dhaaba. Rabbiin kiyya tokkicha kana uume. Diiniin kee maali wayta jedhaniin, wanni an hordofu islaamummaadha jedhe. Akkami nama kana beektaa jedhanii Nabi Muhammad hin beeka ee jedhe ergamaa Rabbii. Wayta kana fayunaadii munaadin min assamaa an sadaqa abdii. Lallabni ajaa'ibaa sama'ii kana keessaa bahe, gabrichi kiyya dhugaa dubbate, afrishuuhu min aljanna. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, deemaa jannatarraa afaafi, balbala jannataallee banaafi, hafuura jannataa urgaayaa, qilleensa jannataa urgaayaa achiin ammootu seenaa. Qabriin irraa bal'atte jedhan, madda albasar, haga inni ijaan laalee argu takka irraa bal'atti qabriin. Akkasitti ruuhin nama Rabbitti amanee, nama har'a Rabbiin tola jedhee, jannata keessaa isa jannata keessaa firaasha jannataa isaa afanii, balbala jannataa isaa bananii, qilleensa gaarii argataa jiraata haga gaafa qiyaamaan dhaabattee namni ooydaa mahshar dhaabatu. Wayta inni gaafii malakaa akkanatti deebisee balballi jannataa isaa banamtee qilleensa jannataa, hafuura jannataa kana argatu, namni wahii itti dhufa jedhan. Baga gammaddee jedhaan namni. Eenyuma atummaan? Eenyuma? Wajhuka wajhu khayr, fuulli kee yoo si laalan fuula nama khayrii fakkaatta, eenyu jedhee gaafata namtichi. Ana amaluka saalih, ani bar nama birootii miti, namni si afoo dhaabatu ka ati agartu bareedaan kun, ka fuulli isaa bareedu, ka uffanni isaa bareedu, ka hafuurri isaa bareedu ka ati agartu kuni ani dalagaa keeti. Ana amaluka saalih, dalagaa kee dhugaa ati dubbataa baate, dhugaa ati dubbataa baate, hajjii ati hajjite, ka ati miskiina wajjin dhaabatte, ana bar dalagaa teessan Rabbi har'a akkanatti qaama natti godhee si afoo dhaabadhee, baga gammaddee jedhaan. Wayta kana namtichi gammadee maal jedhe? Yaa Rabbi aqim saa'a, yaa Rabbi qiyaamaa gadi buusi, yaa Rabbi qiyaamaan gadi haa buutu jedha, maatii kiyya argaa, ijoollee tiyya argaa, jaartii tiyya argaa.